Ammaan tana kaartaa laaxalaaxii jiraa bar, laaxalaaxa taphatan yookaanuu ta mootii san ni jiraami, maallaqa ni taphata. Maal si goosisti? Qumaarri maal si goosisti? Gizee arraan tana kun takka moote, injifatte, mana caffaraa akka dheexu si gooti bar. Ajallakumullah, achi dheexee farshoo akka dhuydu, wal iyaadu billah, dhalaa haraam wajji akka wal qunnamtu. Malakul mootiin akkasitti yoo nu dhufee asitti hunnooti ijoolleen ilaalta, Oromoo Muslima baajaaj itti banee deema, itti hiisisee namaa dhukkubaa hin geenyeen as dura masgiida hin geenyeeni, inuma ganda keessan paariitutu jiraa'u ja'an guyyaa alaadaa. Jaalachuu ganda cufa keessa yoo seente tanumaatu jiraa miti. Dhalaa haraamiin jaalachuu, aangoo jaalachuu, ana anaa malee jechuu dhabu, akkana anama ana ana malee hin jettu. Taanoo fitnatu shubuhaat, diinni walirratti namatti wal fakkaachuu. Amma fitnatu shahawaa san keessaa, jaalawwan kiyya ka islaamaa, ta amma irra hedduun dardaraa itti mokkorame maali ni beektanii? Qumaaraan mokkoramnee yoonin isiniin jee akkam jettan? Irra hedduun namaa qumaaruma keessa hin jiru. Yookaan baankeeraatu jira, ijoollee xixiqqoo ammaan tana dhufteetuma quraana qaraatu gabbaatee baankeera taphatti. Yeroon dhufu agaree baraan cal jedhee baajaajiin kan hin deemu seen cammeen ganda cufa laaleetiin dabaraa baankeeraa jira achi bira. Ni jira moo hin jiru? Siin jee baraan tokkoseetumaan deemaan siin jee adeeroo. Yookaanuu maaltu jira? Puuliitu jira. Ee, ta ammaan tanaa dhufte maal jettaan? Hariif ja'anini. Mee nutti himaa gabuu, ani isii san hin beeku, hujii manaa irratti hin dhowwanne, garuu hariif ta ja'anii fi beering ta ja'anii jiraami. Geema mobaayilii irratti ta taphattu jiraa miti. Yookaanuu tamiitu jira taan qarshii 20 baastee eegana Maanchistarii fi Cheelsii maarreen moohaa yoo jette, yoo moote 2000 argatta. Sah wallaa maa sah? Jayi iyyii jee maa sodaata? Wayyaanee wali qabamte. Sanii jiraa miti? Dardarri sanumaan mashguulan taane? Ani garuu waa takkaan isinii hima gaa. Guyyaa takka 2000, 4000 moohuu maltaan sin jaa bara. Garuu warabbil ka'aban sin jaa mush qaqancarree tana ta qarshi 2000tii fi maarree miti. Biyya Ameerikaa Sinsirii biyya ja'amtuutu jira, biyya dilii Las Vegas Nevada ja'aniin. Achi jackbaati jira, jaalowwan kiyya. Doolaara miliyoonii 3tiitu jira, doolaara miliyoon 3 faa tomootu jira bara. Litoori jira, jaalowwan kiyya ka islaamaa, nam torbaan miliyoona 365 tamootu jira. Hogguutu sunnaa hin jijjiiramne. The house always wins. Hogguu abbaatu mooha malee atii miti. 4000 san moote bar ni deebitaanii boru. Ammas boru ta biraatiin moo jette numa nyaadhamta. Ammas ta biraatiin moota numa nyaadhamta. Ammas numa 4000 isaa san funyaan qurquri deebisaa, sunnaa hin jijjiiramne. Walan tajida li sunnatillaahi tabdiilaa jee Allahan quraana keessa akka nutti himin agarre. Udu'uuni astajib lakum. Na garadhaa. Na yaammadhaa. Isiniifin qeebalaa jeemi hogguu abbaatu moohaa, jaalowwan kiyya. Nam meeqaatu murata nama san cufarraa atiif baate bar. Hogguu moohaan isaanii. Litoorii, jaalowwan kiyya ka islaamaa, gaafa tokko odoon laalu jiruu bar prograama Ameerikaa, waan asirraa waan Ameerikaa tanaan jaallachuu ture gaafa duraa, gaafa akka keessanii kana bar. Amata 17 akkana gaafan ture. Anuu gaangeessara guddaa takkaan ture bara, ajalla kallaa. Waan tana waan isaaniitiin laala. Nin beeka bar, mush gabbee hashiishaa fi maarreen dhugee seeta, hashiisha qabadhee hin beeku obboleeso. Garuu jara san waan isaanii cufaan beeka, filimaa wallee intala takka doolaara miliyoon 5tuutuutu litooriin baateef. Doolaara miliyoon 5. Isirra liqii meeqaatu ture ni beetanii? Doolaara 100,000tu liqii isirra ture. Amma maal goote gaa? Maallaqa bar tasatti si dhufeemi, maallaqi kun. Wahii pilaanaan si dhufee bar, tasa litoorii muratte, miliyoonni 5 sii ba'e. Liqii 100,000 jirtu san ifirraa kafalte, jaalowwan kiyya. Eegaa liqii ifirra jirtu ifirraa kafaluu qabda, kafalte. Eegana nam takka duraan sin beeku, amma maallaqa qabda gaa, namuu saahiba keeti gaa adeeroo. Eegaa namuu saahiba keeti, namuu si jaalata, duraan sin beeku gaa, miskiina chastaana neephna adeeroo, amma callaa qabda gaa, namuutuu saahiba. Oo, haybar ni irraanfatte, an adeeraan sii taha bar, adaadaan sii taha bar. Masaakiinooti cufa walit dhufi gaa. Mana kanarraayis ni baana gaa adeeroo, callaa qabnaami amma. Mana biraa seeni morgeeja. Inumaa'u maallaqa hanga wayyaa maal kafarii'uu maal taate 200,000 fi 50,000 kafalii kaash maal taate callaa qabna mogam. Jaalawwan kiyya, maal goota gizee callaa arkatte? Paarii goota gaa. Isaan paarii chaampeenyii tana, huccuun isaanii maarkaa manzaraa. Miskiina tiyya taqar 50 tana seete, obboleessoo, manzaraa qaqqaalii jira san uffatti gaa. Ray-Banii jira, Givenchy ja'aniini san uffatti, Marc Jacobs, Gucci, $250, 500 maarree baagaatu jira, Chanel ja'aniin bibbitadhu, kobeelee ilmaan isiitiif akkasi fanxaziyaa. Hogguu paarii $10,000n fixuu ture. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, akkam taatanii beetanii? $5,000,000 dhumee 100,000 liqii irraa jiru san 200,000 isaa ta'e. Akkaan siin jee bara, the house always wins. Isaan mo'aa. Safaa xaaseete ummata Yahudaatii fi Nasaaraa. Maallaqa isaanii moo funyaan qurqurii deebisa ta'anii liqii seentee eeganaa maal faa if godhan ni beektaa? Ifa ajjeesa. Ammaan tana kaartaa laaxxa laaxxii jiraa bara, laaxxa laaxxa taphatan yookaanuu ta mootii san ni jiraami, maallaqa ni taphatan. Maal si goosisti? Qumaarri maal si goosisti? Gizee arraan tana 1000 moote injifatte mana ceffaraa akka dheexu si gooti bara. Ajallakumullah, achi dheexee farshoo akka dhuydu, wal iyaadu billah. Dhalaa haraam wajji akka wal qunnamtu malakul mootiin akkasitti yoo nu dhufe hoo? Yaa ayyuha alladhiina aamanu innama alkhamru wal meeysiru itti naa kuta wala ansaabu wala azlaamu rijsun min amali shayxaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun jee bara. Yaa isaanowwan Allaahatti amantan, yaa man radiitu billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rasuula wa bil qur'aani imaamaa jechuudha bar. Yaa ayyuha alladhiina aamanuun tafsiirri isii waanuma lama si ajaja Rabbiin jalla jalaalu Rabbi: yookaa waan akkanaa godhi, yookaa waan akkanaa lakkisii. Innama alkhamru wal meeysiru, qimaara jechuu, meeysirri farishoo fi qumaarri, sanama taabotni ixaa baafachuun jee. Ammaas aslaamni ixaa baafachuu bar waa sadi irratti muran. Yoo bakka waa takka irra waraqaa takka irratti dalagaa tana bobbayi, taan hin bobbayin, ta sadeessaa homaa takka hin godhu, ixaa san baafatee bobbayoo jeen ni bobba, hin bobbayin yoo jetteen hin bobbayin. Rijsun min amali shayxaan, tun dalagaa najisa xurii shayxaana irraa tataate, fajtanibuu, irraa fagaadhaa jee bara, akka milkooytaniif jecha. Innamaa yuriidu shayxaan, bar shayxaanni wanni fadhu jidduu keessanitti jibbinsaa fi xilaata darbuu fadhaa, sababaa farshootii fi sababaa qumaaratti. Yoo qumaara taphatte automatically, by default, maal jechuu, farshoo ni dhuyda. Sanoo yeroo goote hoo Rabbi yaadatuu fi salaata irraa si dhorkaa. Fahal antum muntahuun, isinoo irraa hin dhorgamtanii? Arraan tana, ajallakumullah, gaafa duruu ganda keenya ni turte mucaa takkaan isin hin jaa, wa rabbil kaaba, qarshi 3000 moohee injifatee jechuu mana ciffaraa dhaqee raahaa isaa godhee jechuu. Raahaa maaliiti? Borumtaa isaa niiraa lama hin qabu, haqqal barcaa kan nama kadhatu ija kiyyaanin agaree. Nama qumaara taphatu, ajallakumullah, nama abaaramee bar. Mee ilaali, diliin tun guddoo ta'uu isii bar. Allahan jalla jalaalu farishoo fi qumaara wal bira maxxansuun minal kabaa'ir, diliilee gurguddoo irraayi. Diliilee gurguddoo jechuun maal jechuu? Sheekul Islaam xayyaba Allahu saraa yeroo ibsu, waan qixaata Rabbii namaa sabachiisu, dallansuu Rabbii, waliyyaadu billaa, ta namaa sabachiisu, la'anata rahmata isaatirraa akka si fageessu, ibidda jahannamu laaleeffamaa akka ta'e san waan nama neexuu diliin gurguddoon. Jaalowwan kiyya islaamaa, qumaarri dilii guddoorraahi. Amma nama farshoo dhugu Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, kama fi الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع وأبو داود في سننه بسند صحيح لغيره، رحمة الله عليهم رحمة واسعة، من حديث أنس بن مالك وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عباس، عليهم من الله رضوان، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لعن الله الخمر جي. Miilal farshoon zaatuma isiitiinuu Allahan jalla jalaalu abaaree jira, washaaribaha, ka isii dhugees abaaree jira. Farshoo mataa isii abaaree jiran, nama isii dhuge abaaramee jira. Jaalowwan kee islaamaa. Ka isii bitate abaaramee jira. Ka isii gurguru abaaramee jira. Ka isii tana cuunfu abaaramee jira. Ka isaaf cuunfamu abaaramee jira. Inni baatate abaaramee jira. Baatamee gama isaa namni geefamuus inni sanis abaaramee jira. Nam 9 Rasuulli sallallahu aleyhi wa alihi wasallam abaaree obboleeyyan kiyya ka islaama Allaahaatuutu abaaree je'ee. Nama qumaara taphatuus akkasi. Mana kee keessatti yoo kumaala kaartaa sii taphatan atiis abaaramtee jirtaa akkamitti if hin feeta. Maallaqi san haraam haraam nyaachuu jirraa bara haraam wal iyaadu billaah. Foon kun haraamiin guddate foon haraamiin biqile ammoo Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallama gabaabsinee kamaa fi sa'iil jaami ibidda jahannamiitu tuutu haqa isa godhataa. Ibidda jahannam ni feetanii? Isinii fi maatii teessanuu qaamowwan keessan ibidda irratti haraam Rabbi isin haa godhu. Amma hunnootii araaraa sittaa addicted akkana gorsanii dhadhageessa xiqqoo guyyaa 3 ni kufta. Akka sigaaraati jaalawwan kiyya nikootiinni qaama keessa jiru san yoo hin baane guyyaa 3 dhiiste itti deebita itti deebita funyaan qurqur itti deebita. Sistama keenya keessaa baasuu qabnaan sin ja'a bara. Akka sigaaraa nikootiin san safaaxaa seete adeeroo. Amma hunnoo dardara meeqa bar kasha laphee sanirraa wallalan gizee wallalan numa beenaa miti ablee fi ableen walitti sasseenu. Eenyuun wallala Oromoo eenyuutu wallala Muslimoota. Taa'ee si kofalagaan እንደዚሁ ናቸው እኮ እነዚህ እርስ በእርስ ነው የሚባሉት። Amata gadaa ifirraan jijjiirru nuti. Amata gadaa moo hin qaanfannu safuun eessa jirti boo? Onnachuun san hin jirtu hin jirtu. Maaliif ajjeeste egaa diliin akkamitti haa onnattu? Inuma haasawaa kanaa hin fadhu. Innoo ganda cufa qumaara jeenummaa yoo dhabde ni hatta ni hatta. Ammas dilii guddoo hojjechuu. Dardara ka wal jaalatan seete. Mee maal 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 jechuudha mee obboleeyyan kee. Keessaahuu ammaan tana sa'a qumaara itti taphannu. Sa'aan tun sa'a qumaaraatiifuu. Yaa Rabbi najaa nu baasi jennee bar leeylii dhaabbannee sa'aa booyuu qabnu malee sa'aa qumaarratti taphannu isaan tun ajallakumullah. Amma samii ni daaraa taane ni beetanii wallee dardarri cufaatu. Ani jara kaan isaaniitti banuun agarre asitti hunnooti ijoolleen ilaalta Oromoo Muslima. Baajaaj itti banee deema itti hiisisee namaa dhukkubaa hin geenyeen as dura masgiidaa hin geenyeeni. Inuma ganda keessan paariitutu jiraa'u ja'an guyyaa alaadaa. Akkasii miti. Ja'i hin sodaatinii ni jirti ja'e maali? Mucaa xiqqaa kanaatu tutu nurra wayyaadha oboo. Ni jirti jee hooyata abbaa kiyyeen. Waayyuu baaxilumaan babeekamuun fadhu oduu daansii taphatuu yuutuubii irratti hin bahe je'ee namaatu isinit taphata. Waan kashlaphee sonkaasaa takkaatu isinit taphata. Ijoollee masgiidaatii miti isin. Gizee asirraa baatan bakka akkasii dhaabbachuu maaliif fide? Maa dhaabbattan bakka akkasii? Maa dhaabbattan? Mee isinirraa ni bareeddi isinin malti? Mee naa himi gaa. Aboo isinin malti jaaloowwan kiyya. Homaa takka hin beekanii bara anna kofalchiisanii bara wajji bara wajji haasawee bara warabbil kaaba taa'eetii wajji haasawa sodaattuu minbara gubba irratti jeenaa na seete an gabbaheetiin isaa wajji dhaabbadhee itti haasawaa bara baalagee yoo keessaa ta'e nin dhiisan san tana dhageessu nin beeka dhaqeetiin wajji haasawa wajji haasawa naa himaa waan bu'aa isinii buute mee naa himaa. Wallee dhaggeeffatte raappeerii mataattalte yaa chasta mee raappeerummaan teessa dheete mee maal beeyte ijoollee muslimaa konfidansii tan qabne bara achi keessatti mee laale an abbaa abbaa cufa siitiin si himaan sin jee bara gaaf tokko dardaroota akkana taa'u jiran beeyte ani listiroo kophee tiyya haqisuufin achi deeme agar nam 7 muslima tokko kiristiyaan. Assalaamu alaikum hin jeen. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Ay maqaa ani hedduun qaba beetee maqaa itti na yaaman. Maquma kiyya kana jijijjiiranii akka fadhan godhan. Hakiimii mi hak godhan, hakaa godhan, hakiimoo godhan, hakinnat godhan, hakishaa godhan akka fadhan godhan. Anis hayyamaan kanneef akka feetan godhaan jeen. Iraami Abdul godhan, Abdaa godhan, Abdaanaa godhan, Abdinnat godhan. Akka Ayyama kanneen anis akkanas hin jeenya, akkanas jeen hin jaan. Amma teenye wajji haasofne, tokko wallee takka itti kannee, "Eenyu gurbaa kana ni beeytanii?" hin jeen. "Ee, ni beeyna," jaan. T-Pain naan jaan, wallisaa tokko bara. "Gurbaan kun Muslima akka ta'e ni beeytanii?" hin jeen. Ka Kiristiyaanaa san min jee rifate. Ee, gurbaan wallisaan kun T-Pain ka jaaniin Muslimaa, maqaa isaa himaati qarshii 500 isiniif haa kennuun jeenan. Maqaa isaa ka walleetii fi ka isteejiiti beete san. Maqaa isaa himaa, qarshii 500 kamsaa harkadhaan jeen, obboleessoo. Eessa abbaa isaati irraa haa fidu. Ammallee ijoolleen akkasitti rapper itti beektan, qarshii 500 ammallee isiniif hin kennaan. Rabbiitu jira, kaameraan isin irra hin jirtuuti. Jee hin jiru. Maqaan isaa Faahiim Rashaad Najmi jedhama. Obboleessi isaa tokkoffaan maquma kiyya qabaa, Hakiim jedhaniin hin jeen. Min je'e gurban. Garuu diina Islaamaatiin dhaadachuu boonuu san sodaataadha. Dubaree namni kun akkami fakkii naa ta'a? Fakkii kanaa ta'u Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wa alihi wasallam. هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار الأقدسين من المهاجرين والأنصار إسانين ناتا فكي كناتو علمائي رباني سيدا ربي رت جل جلال ربي والرحمن سودان إسانين ناتا شيخوتي في أستاذ original إساني فكين تي يملي كان واللزامو. Walleen takka Itoophiyaa keessatti iddoo takka baatee, "አንቺም በሃይማኖትሽ እኔም በሃይማኖቴ" ወቻ ጉድ ajaa'iba! Aboonni jirtimi hadiisi kun mawdu'aan isinin jaa, down down, obboleessoo. Abadan "አንቺ በሃይማኖትሽ እኔ በሃይማኖቴ" moo takka dhoytee sirkii warra bilkaabaan sin jaabar, ija tiyya dura qalbii tiyyaa booyaa. "Ustaaz, yoonin kaafira fuudhee oonaan?" jette. Maaliif fuuta? Hin jiru, Muslimni hedduun hin jiru. Hay jaalala, jaalalti kanaa funyaaniin si haa baatuun jeen. Mee jaalala akkami? Ajallakumullah, ati jannata seenta, inni yoo du'e ibidda seene. Jaalalti kanaa naa himaa gaa. Namni isin keessaa fuudhe, aboo, jaartiin tee akka jannata seentu hin feetu ati? Wallaahi Rabbii kiyya kanii leeylii dhaabbadhee kadhatu kana, yaa Rabbi, jaartii tiyya addunyaa tana keessatti akka jaartii naa gootetti aakhiraas firdoosal aalaa keessatti jaartii naa godhii jeetiin kadhadhaa. Laal wallee akka nama gootu mee, ajallakumullah, laalaa gaa, jaalawwan kiyya, ija Qur'aanaatii fi hadiisaan haa laallu. Waan walitti hin deemne bar. Tapha ammaan tana kana atis diina keetiin anis diina kee jechuun bar baajaaj gommaa iskaaniyaatiin oofuun ni taati. Akkas jechuu bara haadha manaatiin sin jaa bar. Laabaa kana wallee dhaggeeffattee khayaala walleen dhukkuba rakkoo teenya siif himti. Qur'aana qara'uun ammoo, jaalawwan kiyya Islaama, furmaata furmaata. Waswaasaan na jira, zikrii godhii. Waswaasaan na jira, sawwi du'aa, obboleessoo. Imaanni kiyya akka jabaatu salaata, rakkoo keessa jenna. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi yeroo wanni isaan yaachisu mudate isaanitti dhufe gara salaataa fiigan, gara salaataa. Wallee rakkoo biraa, rakkoo teenya nuu himti bar. Akkunuma khayaala seena. Friend iin qabu akka namni jaalaltii isa qabdee goggodhataa bar. Mee laali gaa, mee laali, amma nurraa bareedaahii bar nuti. Dhukkuba walleetii yoo mokkoromte baajaaj ta'e akkasitti itti bantee hin deeminiin. Yoo akkas taate, Allaamatu Ibnu Baaz rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a min mujaahiriin san keessa seentaa, warra dirree baasee dilii hojjete. Namni dirree baasee dilii isaa hojjete, akka Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه keessa nuuyira, "كل أمتي معافى" jeebar "إلا المجاهرين". Ummata kiyya cufaatiifu diliin isaanii irra dabaramtuudha. Warra diliin isaanii isaaniif irra dabaratamtaa Rabbi nu haa taasisu. Warra dirree baasee hojjete malee. Wallee akkasitti dhaggeeffachuun san dirree baastee hojjechuu jirta, nama biraa irra yaamuu jirta bara. Masgiida yeroo seenan maal ja'anii yoo jetteen hin beeku. Qaraatii Faatiyaa tolchee qara'uu hin beeku. Diina Islaamaa keessaa mas'alaa xiqqaa takka hin beeku. Ni ilaaltaan guddaa ama 35, 40. Dhiisi ijoollee. Ayuuqal mee amman tana anaa fi isinii warri diina Islaamaatiif furmaata ta'u. Sa'a meeqatti adaana, sheekana? Daqiiqaa meeqaatu naafi? Lakki, ati daqiiqaa meeqa nuu kennita? Nuu kenni gaa. Tana booda daqiiqa 20 haasa'uun masgiida keessan isinii tututu irratti amiira boo. Maashaa Allah, takka lubbuu keessaniif takbiirtaa kan naame. Akkasii yoo rabbii jira hoo. Onnoo amma ganda keenyas tanumaatu jira, qumaara tanaatu guute, umaa takka bar. Addunyaa isaaniitiif dalagattutti hin jiran hin jiru. Ani wallaahi isin ja'a miti, ani waanin isin jaaladhuufin isin hin ja'a bar. I don't care jechuun san laaftu, garuu hin jiru I don't care takkaa ji'ee hin beeku. Wanniin fadhu dardara islaamaa cufaatu masgiida keessatti agaru. Gurbaan an qaraasise masgiida keenya fakkii taheetiin mul'achuu fadha. Rahmata rabbiitiin taheetiin jiraan sin ja'a. Mucaan an harka kiyyaan hadiisa waa'ee ta'e qaraasise jum'aa dhufu amma yoo rabbi jee isaatu khuxubaa godha, nin kannaaf. Isaa godha khuxubaa. Nin laala, amma dhagaa afaniitu jiraa miti, ganda keessa bara dhagaa afu jiranii bara. Gaafaan an teeknik qara'uu ture san ama sadaffaa 99 beeke, gariin keessan ni hin jirtu bara. 99 akka Itoophiyaatti. Dura waan akkanatti dhaabbatan dhaabbatamtee ammaan tana kuweeskii dukkaana xiqqoo keessaa gurguran tana mal jaaniin gaa sibiila san. Eh? Fayyaa ta'e. Konteenara dura warri tolche ana fadha. Wayii beektaa? Dura gaafa san qar 90 ka argan. Guddoo gaa qar 90 jechuun 9000 nama argata. Ijoollee Amaarotaa gizee waan san afan maallaqa isaanii save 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 godhanii gaafa san baajaaj dhufu isiiti baajaaj bitatan. Teenya akkas hin jiru, save hin jiru, mana farshoo dhaqan. Ani tana gudhibba takka akkan jee Oromoo farshoo hin barsiisinii, yoo Oromoo farshoo barsiiste shaahiidha jettee daabboon tuqattee nyaatti. Manni san sirraan bareedu. Marxoo uffatee ka seenu tokko hin agarre, laa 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 laa, obboleeso deebii deebii koo deebii koo deebii, sirraan bareeddu. Addunyaa jetta neep homaa takka callaan qabnu. Homaa takka sin gaddisiisu, waan meeqa haasa'u yoo naan jette, wallaahi sa'a afurittuu waliin gallakkisnuun sin jaabar. Homaa takka. Barnoota ammayyaa homaa takka. Diina jetta homaa takka. Mee maal jettee dubbannare? Masgiida kee nama biraatis si dhufa. Homaa takka as ganda garaada nam tokko, mee amma ganda garaada nama masgiida keessan kana, mee ijoollee ganda kana harka baasaa naa deebisa. Ani waan biraatiif hin dhufne. Mee ijoollee ganda kana asuma dhalattee guddattee ta masgiida kana dhaabbattee gorsa gootu ni jirti? Dubbadhu tuji. Cal mataa qaqqabe kana yatabbaa. Akkana masgiida meeqaan dhaqee yallam yallam. Anaa jiraa masgiida kiyyaaf hin jiru, mashguulaan sin jee bar waan biraati. Nashiidaa baastee chiikaa takka dib gootee Ameerikaa dhaquu feetaati. Akkasii dib goo awoo eeman kiyyaa waas jira. Allah awoo rabbi sitirii isaa rabbi nurraan kaasin boo. Gabarran isaa fuulduratti addunyaa fi akhirattu rabbi nun qaaneessin boo. Amma sani fatanaa guddoo xafasha jalaa dha'u haa laal, tuni fitnatu shahawaa takka haasoynee miti, asumatti haa gabaabsinu. Yoo obboleeyyan kiyya ka islaamaa masgiida irraa, yoo masgiida kana irraa fagaanne, yoo masgiida dhufnee ijoollee shumburroo masgiidaa hin taane, fitnatu shahawaa keessa seenna. Qumaara, farshoo, hashiisha, dhalaa naanneessuu, akka ammaan tana agartu. Mucaa dheengadduma asitti salaata salaata amma dhalaa wajji diraamaa dalaguu, wajji waliin mammaramu, ay maal taate? Fitanatu shahawaa. Ijoollee meeqa dheengadda salaatu taraawii ta salaachistu daaraa ta taate ammaan tana. Fitanatu shahawaa hamtuu dardara islaamaatii fi shamara islaamaa daaraa tana goote. Isirra hamtuun tami ni beetanii? Fitanatu shubhaa, diinni islaamaa walitti namatti wal fakkaachuu. San keessaa taarika bareedaa takkaan isin hima, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Garuu san dura sallu ala nabi oguu takka. Namtiyya tokkootutu jira. Waasil ibnu Axaa jedhaniin taarika irratti akkaan agare. Waasil ibnu Axaa jedhaniin isaa fi saahiboota isaatiitutu obboleeyyan kiyya deemu jira. Yeroo deeman jara khawaarijaa wajjiin wal agaran. Jarri khawaarijaa aqiidaan isaanii tabiraati. Ammaan tana Waasil kanaa fi saahiboota isaa kana nuti muslimaa yoo ja'aniin, garuu aqiidaan isaanii waan takka hin taane jecha ni ajjeesaniin. Maaliif faallaa waan isaan yaadan yaaddamoo kam si ajjeesan. Anaa fi atis yeroo san silaa jiraanne numa duuna beeki. Yeroo kana ammaan tana najaa ba'uun jara kanarraa hin jiruumi yaa namoo jeen isin isinii fi mala keessanii baafadhaa jeen gaa mala keessaniin as biratti baafadhaa ani immoo feesin isaan godhaa. Yoo ammoo nasaaraa taate sin tuqan. Mee silaa ati muslima si tuquu hin qabnee miti? Ee nabii keessan jala deemaa jedhaniin ummata nasaaraatiin. Ammaan tana waasilii fi saahiboota isaa laa nuti kophaa akka isin dhiisnu walumaan deemnaa yoo deemne nu ajjeesuuf deemanii miti? Ee yeroo isaan bira ga'e jarana isin eenyuu jedhaniin gaa warri kawaarijaa. Maal jeenni beektaa waasilii fi saahiboonni isaa isaatu dubbateef nuti mushriktootaa je'in. Ni du'a gaa. Ni du'a du'uuf deemaa bara adeeroo. Mushriktootaa je'in. Islaamawuu feenaa. Ahlan wa sahlan je'aniin gaabu. Diina fuudhanii diina achitti isa qaraasisanii ahkaama cufa isaan qaraasisanii haaya ammaan tana deemuu feenaa jennaanini nagayaan salaamat nagayaan deemaa je'anii. Yeroo kana Waasil maal jeen gama isaanii ilaale Allahan jalla jalaalu suuratu Tuubaa keessatti egaa yoo mushrikooti bar gargaarsa isinirra fadhan tika gama keessanitti yoo fadhan isaan tiksuu qofa odoon ta'in aayata rabbiitis dhaggeeffachuu yoo fadhan dhageessisaan aayata rabbii tika saniis isaan tiksaati bakka isaan fadhan ilammaan bakka fadhanii san nagayaan isaan keessaa je'eeti asi qofarra nu dhiisuu hin qabdanii karaa nuti deemnu san nagayetti nu geessaa jedhaniin jaalawwan kee islaamaa. Fuudhaniititi akkasiin nagaya geessaniin. Firii hadhooytuu diinni islaamaa yoo sii galuu baatte isinii galtee jaalawwan kee na hojjetanii wallaa waan guddaan isinif fide. Isa qofaatu galeef laalunnooti. Firii hadhooytuu diinni islaamaa muslima akka keetii dhufee mushrika siin jee isa qaraasista. Yoo diinni islaamaa nuuf hin galle ni tolchinaa janneeti balleesinaa fitanatu shubahaan ta muslimni ammaan tana akka takka hin taane ta nu goote tana gaa. Bakka 73tti Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi ni qoodamtan ta nuun jee isii tanaan isiniin jaa jaalawwan kiyya islaamaa. Yoo diina qaraanee akka sahaabatti alayhim minallaahi ridwaan yoo nuu galuu baatte fitanatu shubhaa keessa seenna. Fitanatu shubhaan fitanatu shahawaa daran hamtuudha. Fitanatu shahawaa namni tokko yoo farshoo ka dhugu taate, qumaara ka taphatu yoo taate, zinaa ka hojjetu yoo taate, yoo ka hatu taate, hattummaa san maallaqa abbaaf deebisee tawbaa gama rabbii yoo deebi'e Allaahan dilii isaa ni dhiisaaf. Garuu namni fitnatu shubhaa keessa seene dhugarra ka jiru ibsaa. Amma gurbaa Uthmaan ibn Affaan radiyallahu anhu oggu 9 diree ajjeese. Dhugarra ka jiru ibsa. Sahaabaa ajjeesitee jannata barbaadda? Yoo diinni siin galle ni ajjeesitaa miti ni ajjeesitaan siin jaaga. Yoo masgiidarraa fagaanne fitnatu shahawaa keessa seenna. Yoo masgiida dhufaa kitaaba qabachaa sheekkootii teenya jala teenyee qaraanee akka salafuna saalih alayhim minallaahi ridwaan yoo nuu galuu baate ammoo fitnatu shubahaa keessa seenna. Fitnatu shubahaan fitnatu shahawaa daran hamtu. Akka ammaa agartuu innoo waan miidiyaan nuu kannu nuuf gayaa bara. Maqaa Islaamaatiin nama ajjeesuu Islaamni nama ajjeesaa jee. Akkasii obboleeyyan kiyya ka Islaamaa wannin isin dhaamu lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf kaniin dhaamus iimaana keenya irratti haa laffaanu. Keessaawuu warri muhaadaraa jama'aa keessa jirtan isin guddoo hawaasa kanaaf joollee ta'an irraas laal ta jirturra isinii gurguddoo. Ilmii akkaan isiniin jee uummadha sheekootiidhaan nu qaraasisaa jaan fi ammas nama dura dhaabbadhaati haasawa. Ishaa'ii booda ka'aati haasawa. Wahayyuu isiniin jaan ammas tana isiniin himaara. Wahayyuu siin jaa. Maal beektaa nama dura dhaabbattee siin haasawaa siin jaan. Anaanis naan ja'anii jiran. Numaan haasawuu jira. Ammallee jechuma jira yoon siin jedhe. Numaan haasawaa. Maaliif ni beektaa? Yoo kottu isaan haasawu jee hin qabu bar deebii. Nin beekaan. Tanaafuu ati isa wajjin haasoytee faayitii goota. Antama awraa inyaa mansaraan lanaa deeroo. Eega haasawi haasawa rabbi sii laaffise haasawi nutis yaa rabbi dalagaa nuu laaffisi jechuu jira itti wofta. Nama dura dhaabbadhaa haasawaan isin hin jaa. Ilmii baradhaa sodaa rabbii haa qabaannu iimaana keenya haa jabeeffannu. Hawaasa keenyaaf furmaata taanee haa mul'annu. Waan hin jirre gizee agarte deemaa abbaa saniin dhiisi ganda keenya keessatti waan kana godhuu hin qabdanii jechuudhaan. Yookaanuu najaa bahuun hin jirtuun isiniin ja'a bar. Yoo musiibaan takka dhufte, jaalowwan kiyya islaamaa, nu cufaatu waliin xareedi. Abalu nama gaarii, abalu da'awaa godhaa, abalu aalimaa, abalu ustaadaa, salaatul leeylii salaataa, inni warra soomana laa hin jirtu. Akkuma Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi fil muttafaqi alayhi min hadiisi Zeynab binti Jahsh radiyallahu anha maal jetteeni bara? "Anahliku wafiina saalihuun?" Yaa ergamaa Rabbii, odoo ormi gaggaariin nu keessa jiru ni halaakamnaahii jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Na'am, idhaa kathura al-khabath" jeen. Ni halaakamtanii yoo wanni fokkottuun isin keessatti mul'atte jeen. Yoo wanni fokkottuun heddummaate ni halaakamtanii. Hawaasa keessa namni jiraatu, jaalowwan kiyya islaamaa, nama sadii narraa qabadhan. Hawaasa kana keessa namni jiraatu nama gosa sadiitu jira. Warri duraa, jaalawwan kiyya islaamaa, lubbuu isaaniitiif qajeelanii warra nama qajeelchuudhaaf tattaaffii godhan. Rabbiin anaa fi isiniif musliimoota cufaatu warra kanarraa Rabbi nu haa taasisu. Warri lammadaa ammoo warra shahawaa isaaniitiif jiraatu. Warra cubbuu, warra maaseetaa, hashiisha yoo ja'amte ka dura number waahid mul'atu isa. Yoo muhaadaraa jetteen hin jiru. Wallee yoo jetteen ka wallee hiru ganda keessatti isa. Warra cubbuu dalagu, warra dilii dalagu, isaan hawaasa keessatti hamoota. Warri sadeesaa ammoo, jaalawwan kiyya, warra khabiisa warra jaamu, qushaasha, nama haqarra jiruufis hin tumsan, nama baaxilirra jiruus adabadha, dilii tanarraa gabaabbadha abadan hin ja'aniini. Isaan akkaawuntiin isaanii haa guutamtuuf, garaan isaanii haa guutamuuf, yoo musiibaan takka dhufte warri kun warra gaariidhaa je'ee Rabbiin hin dhiisu. Nu cufaatu waliin nu halaakaa, akhiratti mindaan teenya adda haa taatu malee. Aboo, jaalawwan kiyya, gaafachi kun guuniyaan dhufte eenyu dhiiste? Hin yaadattanii? 2019 ni yaadattanii miti? Aboo, nama cufaatu sheektichi nu salaachisu taa'een salanne, nama cufa waliin dhoyte. Abalu xiqqaa maarree hin jiru, ijoollee dhalatte deemuun dadhabne. Obboleessoo, nama cufa akkana fitnaan dhufnaan nama cufa bakka cufa waliin geessi. Tanaafuu namni aqlii qabu, ani muslimaa Rabbiidhaaf jalla jalaalu Rabbii lubbuu xiyya kanneetiin jira, mu'uminaa namni jiru, waan hin jirre yeroo agare dubbachuu qaba, dhorkuu qaba. Dhiisaa, waan akkana farshoo, hashiisha, qumaara nuun hin maltu. Akka gosa jettu nurraa hin bareedu, akka diinatti jettu nurraa hin bareeddu. Wanni nurraa bareedu nuti fakkii taanee mul'achuu. Obboleessoo, akkasiin isinin ja'a. Gama diina islaamaa haa deebinu. Akka sahaabota alayhim min Allaahi ridwaan, oduu addunyaarra jiranii warra jannataa warra ja'ame, jaalowwan kiyya, isaan irratti hidhannee diina islaamaatiif haa daleenuun isinin ja'a. Asii achi isinitti hin dheereessu. Yoon hin dhugaa qunname Rabbi irraahi, yoon dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi shayxaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ana ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billah na darburraa isa Allahan hin tikfama. Anis kan hin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Umrii dheertuu barakaa qabu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kanu. Obboleeyyan keenya warra rakkoo keessa jiru Rabbiin rakkoo isaan haa baasu. Nama beelawe Rabbiin isaan haa nyaachisu. Ka liqiin irra jirtu Rabbi liqii irraa haa baasu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi isaan haa fayyisu. Yoo haakima jiraatan mana isaanii deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Nama nurraa du'e cufaatiifuu Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Qabrii isaanii caffee caffee jannataa haa godhuuf. Galmee isaanii iliyyiinitti isaaniif haa galmeessu. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. Maa nabiyyiina wassiddiqiina washuhadaa wassaaliina waasuma ulaa'ika rafiiqa, jara gaggaarii san waliin Rabbi isaan haa godhu. Nutillee Rabbiin khaatimaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Jecha maayii keenyaa laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah Rabbi nu haa godhu. Warra diina islaamaatiin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Warra diina islaamaatiin taa'u Rabbi nu haa godhu. Warra diina islaamaatiin ciisu Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Suudii keessatti warra darramaa jiru Rabbiin hidha irraa baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Rabbiin ni dandahaati, yoo nuti isaan irraanfanne Rahiimur Rahmaan isaan hin irraanfatu, rahmata isaatiin Rabbiin itti haa millatu. Ijoollee xixiqqoo san ni dandahaati, Rabbiin isaaniin hangafee nama mana hidhaa jiru cufaatu Rabbiin nu baasee nu haa gammachiisu. Biyya teenya tana Rabbiin ni danda'a, biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Rabbiin biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya keessaa baqatanii miti, biyya itti baqatan Rabbi nu haa godhu. Biyya nama kadhattuuti miti, biyya kadhatamtu Rabbi nu haa godhu. Biyya harka nama jala qabattuu miti, biyya isii jala harka qabatan Rabbi nu haa godhu. Nama biyya tanaa fi orma miskiina kana hamtuun barbaade Rabbiin hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu. Allahumma salli wa sallim wa barik على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.